seetanii egaa akkuma argitanii ala hin jira. Egaa kaasuwwan xinnoo lollee jirra jechuudha. Kaasuwwan lollee jirra. Sababbiin lolleeffis maal seetanii kaasuun sa'a keenya gurguru malee naan jedhe sa'a kan elmannu jechuudha. Inna gurguru malee naan jedhe sa'a akkamiin gurgurtaanis gara fuulduraatti daamti biraa alachuuf jira. Akkasuma immoo mucaan keenyas aannan amma erga waggaa darbee aannan kanuma warii kenninaaf jechuudha. Dura aannan faarmaasii irraa binna. Amma immoo waggaa erga darbee rakkoon qabu aannan warii kenninaaf jechuudha. Kan manaati waan ta'eef rakkoon qabu kana kenninaaf jennaan amma kaasuun gurguru malee naan jedhe. Kanaaf hin gurgurtu jennee wallollee jechuudha. Gabaan ganama dhufee laalee ture. Gabaan kennamee fiddeeme jechuudha. Waaga'ii walii galanii gatii irrattis walii galanii jechuudha. Innaan immoo hin ta'u akkamiin nu jalaa gurgurtaa. Egaa wariin wanna baay'ee na fayyada. Dhugaa dubbachuudhaaf wanna baay'ee na fayyada. Innaa kanaaf kaasuu olaamne amma warii hafis hin laaffisu. Duraan inni hojii deeme nama laaffisuuf jira. Birriidhaan bishaan fidanii bishaan waraabanii nama laaffisuuf jira. Innaa amma laaffisuuf argitanii warrachaa jiran isaan ga'e jechuudha. Laaffisuuf naan jedhee deeme. Amma mucaa kee wajjin natti hin tolu. Egaa mucayyoon nuti qabnus barattuudha waan ta'eef daa'ima wajjin natti hin tolle. Egaa mucaan kees immoo mana warii seenu malee jira. Mana warii seenuuf immoo fincaan baay'ee tokko shaggata waan ta'eef mana keessaa fi fincaan shaggataaf duraayyuu balaa kanaan jalaa akkuma jechuudha. Amma mucaan kee raffisee kan kinoomisaa gohuuf marga warii argitanii marga haamee fidee asuma margi iddoo numa bira jechuudha. Gibbii wayii bakka xiqqootu jira bakka san irraa binnee amma warii afi galabaa wajjin laaffisaaf jedheetanii innaa kana argitanii hojii dhiiraa argitanii amma birriin harkaa uumuu ennaa kaasuu saa gurguramu malee naan jedhe. Booda immoo si'uu nan gurguraa jechuun isaa hin oolu. Warii aannanii jechuun immoo baay'ee tokko akka laayyeetti warii gaarii mana baasanii argatanii hin bitan. Kanaafuu kaasuu lakkii warii aannanii kana hundi jalaa gurgurtee warii biraa argannee hin bitannu. Warii biraa bitachuuf immoo warii gaariin hin jiru. Warii gaarii namni hin gurguru. Kanuma nu wayyaannaan inni immoo lakkii birriirraa tarrafannee gurgurra. Kan biraa binnaa kanarraa tarrafnee kan akkuma 200 osoo gurgurree warii biraa akkuma 50 binnaa naan jennaan ani immoo lakkiin ta'uu warii biraatis hin bitamuu. Kan jala jirus immoo raada waan ta'eef kanuma nu wayyaa warra keenya manatti amala isaa barannee wariin alaa kun muchisaa duudaa kun ammoo nama dhiitaa kun nama nyaata kun aannan hin qabu ta'a wanna baay'ee jechuudha. Wariin gabaa of wanna baay'ee namarraa beekan yoo bitan malee. Egaa kanas jara kun kanatti kukkuteetan galabaatti godhee laaffisaaf jechuudha. Kana fakkaataa amalli dhiiraa namaaf hin galu dhugaa dubbachuudhaaf. Humni hin jirtu. Amma kaasuun balaa kanaa jedhee natti aaree deeme jechuudha. Kanaaf maaf hin gurgurree sallaarra boqonnaa qabaa mana oola. Isaan naa laaffisa mana oolee jechuudha. Isaan laaffisaa fi arra natti aaree deeme.
Hattuun harka nokkuuste. Bakka amma nu gahaa jechuudha. Kana bo'ee fiigaa. Egaa kinoo kanaaf walitti deebinee dhufnee jirra. Amma anna kiyyaallee kinoo kanatti addaan kutuutee jechuudha marga. Hojii tuffachuu miti. Hojii yoo tuffataani waan guddaatti hin ba'ani. Hojii tuffachuu miti. Waan hojjetamuu malu hojjechuudha. Baay'een keenya hojii tuffannaa beektu. Wani dhugaan ulfaatu waliin gahuun isaa taasisuun na mul'atte irraa jiru. Amma immoo xiqqichaatti zoorra. Xiqqichis cinatti jira jechuudha. Rakkisaan tokko.
Kanya umale hin buluu. Kun baay'ee nyaatu ganaa xiqqaallee afiif. Emme. Egaa maatii keenya egaa waan hundaa saffixee dhiqadhee uffata hin qayyaranne garuu kunoo dhufee jira. Galata Waaqaa. Qaasunillee aaree deemu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf gurguru malee naan jedhee balaa sanatti xiqqoo lamne maaliif warri manaa ani gurgurame waliin gaariin hin bitamu waan ta'eef kanaaf kaasbaan lamne xiqqoo jechuudha. Ganama gabaa fidee ture nuti irraa naayyuu egaa gabaa fidee too gabaan gammatanii birrii agana jedhanii walii galanii wulii bichaa tafe jechuudha. Saa sanbatamoo borbishaan bira wala jechuudha akka inni naan jedhetti sanbata faana jedhanii kanaaf ani amma kaasuu hawwullee arra namucaa laaffisu inni yoo gaafa jirra hin jirre mucaa wa'iitu jira isatu laaffisaa fufee jechuudha. Marga kana haamee fidee marga kukkutee addaan jechuudha. Anama seeraan hin kukkunne dhugaa dudda sun akkube ani danda'u hojii akkanaan ulfaata waan ta'eef jechuun bakka marga kataqqataa sanaan bisiisa bakka xiqqoo marga amma birraatti waan deemee jiruuf roobni jiru goggogoodha. Inni akkasiin hin jira maatii keenya. Kanaaf viidiyoo biraatti walitti deemina. Nagaa naaf taasilan jaaladha.